Arargin dachee gootaa fi aartistootaa qofa osoo hin taane dachee jimaan galii biyyattiitti tubu, dachee dilbiin ishee mirree mirree, dachee gaarreewwaniin faayamtee qaamaaf qalbii namaa fuutuudha. Dacheen seenaa baddannoon waa tarqee handhuurri gootoowwaniitti bu'ee calanqoo caliin lafa dhiirritti kuffisee kufe, dabbal mootiin gaaraa gaarri mul'ataa fi dhangaggoon mootiiwwan gaarrinii Oromiyaa faayuudhaaf uumamaniidha. Oromoon warri aniyyaa alaa fi afran qalloo kunneen iddoo xamboorri aartii Oromootti fuu jalqabee iddoo qaroominni Itoophiyaa irraa waraabamee dachee rasaasni qabsoo bilisummaa itti dhuka'eedhas. Qe'ee Bakar Waaree, kan Ilee Mooqiltuu, warra Sheek Bakirii Saphaaloo, kan sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa, kan Buriisoo Boruu fa'aatis. Isaan keessaa abbaa Oromiyaatti turanii dambobanii kanneen jiran keessaa tokko balbala warra aniyyaa alaa fi afran qal'ooti. Oromiyaan ammoo dachee gootaa fi hayyootaa kan balbala warra ibiddaa fi kanneen biroon guutamedha. Qe'een kun qe'ee Dr. Kabajaa Aartist Alii Birraa, kan Abdii Qophee, kan Abubakar Musaa, kan Usmaayyoo Musaa fi aartistoota qaqqaalii hedduuti. Harargeen gandi jaalalaa fi Oromummaa warra yaadataa Junuddin fa'aatis. Saba guddaa gaanfa Afrikaa irra mandheeffatee addunyaa kanarra dambali'ee jiraachaa turee fi har'as jiraachaa jirudha. Guutuun Itoophiyaas akkasuma Oromoon kan marfamedha.